አያልፍም የለ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ ከቢድ ፀገም ምቾት እዩሞ ናይ ራሕማን ቀሉ Warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa ilmaan Oromoodha. Jira jirtu nageenyi badhaadha. Baga jiraattu marti keessanuu uummata koo qaali. Jirtu baga jiraattanii dhufni haxa galanni rabbi dachaa haa ta'u. Asii akkam jirtu fayyaa keessanii ho'i maal isiniif fakkaata? Jireenyi isiniif badhaadha. Ijoollee Islaamaa hoo soomanni maal isiniif fakkaata? Isiniin jaa rabbi isinii haa laaffisu inshaallah. Guyyaa 19 irraa soomuudhaaf jirra. Rabbi isinirraa haa jaallatu isinillee haa jaallatu isiniin jedha kan jiru baatee hajji keessa namarraa qeebalamu rabbiin nu haa godhu. Hunda keessanuu rabbi isin haa laaffisu. Arabni qaa'aa soomtu waa baay'ee jira. Akkuma yeroo ramadaana san gargar nama godhanii rabbi isin haa laaffisu inshaallah hin jaa. Har'a dhufee hin jira. Har'a dhaamsa takkaa fi yaada tiyya takka qabadheen dhufee waa'ee kuulanii yookiin kulli har'a isheedhaan wal qabatee waa tokko jechuu fedha. Waan dhageerraa fi akkasuma waan naannoo kiyyaarraa mudateerraa waan takka dubbachuu barbaada. Dhiyeenya kana keessa mucaan naannoo Finfinnee keessatti hattuun waan isheen qabdu irraa fudhatteen turte rabbiin bakka haa buusuuf inshaallah. An kanarraa dubbachuun dhufe. Hattuun biyya keenya jechuudha. Yaani hattuu wanni jedhamu tokko waan dhoksaadhaan dalagamu takka hattuu jedhama jedhee yaada. Garuu hattuun biyya keenya jechuudha. Waraqaa hannaa waan wallaahi dhuguma isiniin jira ijoollee waraqaa hannaa jechuudha itti hata seerri isiniin gaafatu waan jedhamee gadi dhiifame takka fakkaatti. Hattuun biyya keenya dhuguma waan seeraa hattu wayii fakkaatti malee waan dhoksaadha hatamu takka natti hin fakkaanne. Dhugaa dubbadha jechuudha. Ijoolleen biyya keenya asirraa biyya Arabaarraa ta'ee biyyoota garaagaraa irraa galanii naannoo Finfinnee sanitti miidhaman jechuudha. Naannoo Boolee sanitti ta'ee naannoo Finfinnee keessatti magaalaa Diqqishoo keessatti illee ta'ee naannoo garaagaraa keessatti ni hatamu jechuudha. Wanni nama ajaa'ibu ammoo akkanumatti hatamuu osoo hin taane yaani dhokfamee hatamuu osoo hin taane ifaa ifatti odoo si argitu itti kenna yooni osoo ati argitu odoo ati beektu maallaqa kan kee yookiin duniyaa kan kee fuutee kennitaafi. Yeroo sani ati miira sitti of hin beekne si naanii takka waan garaagaraatiin nama dha'u waan sammuu nama hadoochu yeroodhaaf yeroo murtaa'e keessatti jechuudha. Dhugaa rabbi rabbi nama haa eegu malee wanni kun baay'ee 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 garaa nama guba. Akkuma beekamu mootummaa fi miti mootummaan illee xiyyeeffannoo waan kanatti hin kennu. Ati biyya Arabaa kana keessatti waan hin taane taatee fiddee yoo isheen galtee akkasii si harkaa fudhattu sammuudhaan tuqamu yookiin xiinsammuudhaan maraatu malee wanni hafu hin jiru. Rabbiin nu haa eegu, rabbi isin haa sattaru, rabbi ammoo isin haa baasu hin jedha. Mucaa takka jechuun intalaan takka biyya Dubaay kanarraa galtee hin dhaga'an illee hiriyyaa tiyyaarraa hin dhaga'e isheedhaaf ammoo fira. Wana nama ajaa'ibu jechuudha. Waan qabdu hunda jechuudha itti kennite harka ofiitiin jechuudha. Kana keessa kophaa isiitii miti maatii isii wajjin nama lamaadhaan jiru. Haala itti jijjiirtanii maal godhanii ani biyya hattuun tun maal jetti ani biyya Arabaarraan dhufe. Arabni maallaqa na dhorgatte waan karaa Adaamaa deemuun hin qabu na fuudhaa deemaa ni jettiin hattichi jechuudha hattichi intala dubartiidha. Maatiin keenya kun qabanii deemanii maaliidhaafuu nama rakkatee nama biyya Arabaarraa dhufe nama karaa Adaamaa maallaqa qabu nuyyuu hin beekne sa'an. Wagguu naannoo Adaamaa gahanii osoo Adaamaa hin gahin jidduu kanatti bishooftu jira maal maaltu jira warri karaa san deemtan hin beektan jedhee yaada. Karaa sanii osoo hin gaane laaqanaadhaaf karaan magaalaa gorani. Karaan magaalaa laaqanaadhaaf yoo gale hattuu tanallee fuudhaniituma akka nama ofiititti fuudhaniitiin ittiin gahan jechuudha. Isheen ammoo bakka itti hajamtu akka hoteelicha yookiin bakka itti waa nyaatan kana yoo geettu wanna ittiin namaan tuqasan tuxxeeni dhiirota lama muca'oo kana eeguudhaaf deeman jechuudha. Uummanni kunneen achumatti bakkuma taa'u sanii of wallaalanii hafanii isheen hattuu tun ammoo mucaa kana jechuudha. Mucayyoo irraa biyya Arabaatii galte kana mucaa fira keenyaa kana fuutee mana hammaama yookiin mana fincaanii geessite. Wanna isheen qabdu jechuudha. Wanna isheen biyya Arabaarraa fiddarraa maallaqarraa ta'e silkii yookiin jawwaala kanarraa ta'e, jawwaala kana naannoo jawwaala gurgurtaa kana jawwaala jaha dhabdee jedhu. Dhugaa Rabbi, wanni akkanaa kun hedduu nama madeessa jechuudha. Baay'ee nama ulfaata. Baay'ee rakkisaadha. Rabbi nama haa baasu. Hattuun biyya keenya seeraa hataa jirti malee seera malee hataa hin jirtu. Seeraadha itti xiyyeeffate dalagaadhanii jechuudha. Dalaga jedhanii itti yaa'anii hataa jiran. Rabbi isin haa eegu ijoollee keenya. Keessaafuu ijoolleen keenya ka biyya Arabaarraa galu, kan maatitti illee maallaqa hin ergan, kan firatti illee maallaqa hin ergan, maallaqa keessaa waggaa dheeraa asii walii kuustanii qabdanii galtanii Finfinnee keessa dhabaa jirtan. Rabbi isin haa eegu ijoollee keenya. Rabbiin nama eegaa, namni of eegee hin baasu. Wallaahi, yoo Rabbiin nama eege malee eeganillee of hin baasanii. Rabbi isin haa eegu. Haa ta'u garammoo isinillee haga dandame tokko sababa taate of eegaa jedha. Sababni itti of eegdaniin tokkoffaa, maallaqa keessa yoo asii qabattanii hin gallaane jettani, nama isi eegu godhadha. Nama isi eegu qofallee osoo hin taane, namuu nama isi eegu sanuyyuu eegu godhadha. Nama gara baay'ee isaati maallaqa kaffalaafi jechuudha. Maalidhaafi, ati ka baastu sanirraa ka isii sirraa fudhatu santu caala waan ta'eef. Nama tokko, fakkeenyadha, nama shan yoo kasi eegan ta'e, tokko kama si eegu sanuu eega waan ta'eef. Yoo akkas taate malee waliin jireenyi biyya keenya, hattuu biyya keenya jalaa bahuun baay'ee ulfaataadha. Inni tokko sanii. Inni biraa jechuudha, namni maatii qabdan, namni maatii gahaa qabdan, maallaqa keessan qabdanii akkana qabattanii hin galinaan, please. Waa hundaafuu sharafaafis ta'ee hattuu biyya keenyaafis ta'ee, osuma as jirtan maallaqa keessan biyya buufadha nama amantan irratti. Yoo suni lakki hin ta'u jettanii, maallaqa keessan nama as jirutti kennadha, nama amantanitti gala, akkaawuntii buufadha isin irratti, akkaawuntii keessan irratti isin haa naqani. Maali, maallaqa qabattanii Finfinnee keessa inuma hin deeminaa isiniin jedha. Finfinnee ta'ee magaalaa kaawwan illee ta'e, hattuun bakka hundaa jirti. Magaalaa Finfinnee ta'ee, magaalaa gaawwan ta'ee, iddoo hundaayyuu hattuun ni jirti, dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Rabbi isin haa eegu, Rabbi isin haa eegu, of eeggadhaa jedha. Inni biraan booroon silkii garaagaraa, kompiitara, wanna garaagaraa, meeshaalee garaagaraa jajjabduu qabdanii yeroo of galchitanii, osoo danda'amee, osoo danda'amu, osoo irraa of xiqqeessitanii irra bareeda. Maalidhaafuyyuu, uummanni kun uummata namaa yaadu miti. Uummata waa ati itti dalagataa baate kan ol fuudhee yeroo takkatti keessa si harkaa fixu jechuudha. Rabbi isin haa eegu. Kanaaf warroonni maallaqa qabattanii, warroonni meeshaa garaagaraa qabatta, of eeggannoo godha. Warroonni meeshaan keessan kaargoon kan ergamuu danda'u, karaa poostaatiin ergamuu danda'u, osoo waa akkasii isinirraa ergattanii bareeda. Qabdanii yeroo galchanii san, isin biyya nama waggaa 10 yookiin waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7, waggaa 4 taa'ee biyya biyya ofiitti galu, biyyi keenyaa fi biyyi nu irraatti deemnu garagara. Biyyi keenya akkaataa nuti dhiibne sanii hin jirtu. Waa hundaanuyyuu wal zallamuudhaan illee, wal miidhuudhaan illee, guddinaan illee haga tokko achirra jirti jedheen yaada. Anis biyyarraa gabbayee tureen jira. Kanaaf nama jijjiirama saniyyuu miti, haalummaan qilleensaatuyyuu, haalummaan biyyattiitu nama jijjiirama waan ta'eefiyyuu, yoo danda'ame, yoo Rabbi isin laaffise, waan ergattan, wanna ergamuu qabaatu dirqama yoo ta'e, osoo karuma poostaati yookiin karaa kaargooti ergattani. Lakki kanaa miti yoo jettan, irra filan, irra filatamaa kan filadhu, maallaqa keessan qabattanii biyya galtanii bitachuu san filadha. Maaliidhaaf, faayidaa isaatu baay'ee hin jiru waan ta'eef. Wanni biyya keenya jiru bakka wanni biyya Arabaa fi biyyoota garaagaraa jiru biyya keenya illee sirrumatti jira, yoo maallaqni jiraate jechuudha. Maallaqa qabate taanaan iyyuu, waan ulaagaalee silaa biyya Arabaatti kaargoo wajjiidhaan, poostaa wajjiidhaan asin laaqamtee, taaskiidhaan, maaliidhaan maaliidhaan maallaqa kan kee fixxu, maallaqa kan kee biyya galfattee, osoo biyyumatti waan sii guutamu tokko aslan hin guutamu iyyuu, akka sii guutamu haga dandeenye tokko osoo yaalte bareeda. Maaliidhaaf iyyuu, osoo wannuma fedhe yoo ta'e biyya keenya san teettee, akka biyya Arabaa kanatti hin guuttadheen jiraadha wanni jedhamu suni hirriba keessa abjuudha malee hin guutamu. Maaliidhaaf iyyuu, lifeiin biyya yookiin jireenyi biyya keenyaa fi jireenyi biyya asii garagara. Jireenyi biyya keenya qaaliidha. Kanaaf waan garagaraatiif saaxilamna jennee, ijoolleen nuti ijoollee Arabaa waan tokko tokko yookiin of dursinee yookiin gisee galluusan qabnee galannaani. Kanaaf walumaa galatti waan qabdan qabadha galaanii. Rabbi isin haa laaffisu, Rabbi isin haa eegu. Garuu uummata mujriima, uummata zaalima, kan namaa hin naane, ka haqa namaatiidhaan qaamni isaanii guutame, yaadni isaanii guutame, Rabbiin subhaana wa ta'aalaan dawaa isiniif godhuufii miti. Waa hundaa yoo irraa tooybatte siif dhiisa, illaa haqa namaa malee jechuudha. Haqa namaa keessaa tokko maallaqa namaa nyaachuudha, waan garagaraa fedhiin abbaa sanii alatti waan namaa nyaachuudha. Kanaaf rabbi nu haa baasu isiniin jedha. Rabbi isin haa baasu. Dhugaa dubbanna rabbi isin haa baasu. Ani wanni hattuu kuni na sodaachisa akkanumatti iyyuu. Akkanumatti hattuu fi jecha siirii jedhamu sun ani hin sodaadha akka akkuma kiyyatti jechuudha. Maalidhaa fi osoo ati hin beekne si dhamaasu uummanni kun uummata yaaduu miti. Rabbi nu haa tissu. Rabbi haqa keessan, dafqa keessan, ta'abii keessan kan isin dhiiga tuftaniitiin dalagtan, kan isin dhiiga boottaniitiin dalagattan, kan isin obsa waa hedduu keessa dabarsatee mana arabaa kana keessa wanni nama mudatu tokko lamaa miti. Osoo waa'ee mana arabaa ta'e sa'a 24 nan ga'u osoo irraa dubbadhe jechuudha. Takka lama waan na keessa dhubatu miti jechuudha. Kanaaf ifaajee keessa lafatti hin balleessinaa, tadhabii keessa lafatti hin balleessinaa. Namoonni maatii qabdan akkasiidhaan yaala. Namni maatii illee hin qabne hedduu jira. Namni maatii maayyoo osoo hin qabne nama maatii waliin galle baay'ee jira. Sunniin illee karaa rabbi isin laaffiseedha yoo nama amantan nama asii amantan qabaattanii asuma galaa galaa akka wanti keessan akka wanti keessan balaadha isinirraa galchu. Garuu isi asin maallaqa keessan lafa keettani nama hin amane nama rabbiin hin sodaanne nama haqa namaa nyaatu kennitani gaafa isin galtani maallaqa naa erga wanni jedhu sun soba. Maaliidhaafuyyuu asitti hafeetinni maallaqa ofii asii hambifata jechuudha. Kanaaf nama zaalimarraa of eegaa bakka hundaa jira biyya Arabaas ta'e biyya Faranjiis ta'e biyyoota keenya biyyoota Afrikaas ta'e bakka hundaayyuu namni nama miidhu hedduu jira waan ta'eefuyyuu kanaaf irraa of eegaa asittis ta'e biyyattis ta'e tabii keessa yookiin ifaajee keessa lafa hin balleessinaan dhaamsa kiyya waa'ee kuulaniitii irraa wal qabatee dubbachuun fedha. Kanaaf irraa of qusadhaa isiniin jedha. Yeroo gaarii naaf qabaadha. Bakki isin balleesse ammoo dhiifama isiniin jedha. Rabbi isin haa tissu. Yeroo yeroo gaarii uummata kan koo qaalii rabbiin waa isin dalagdan irratti waa isin hojjetan irratti waa isin irratti dadhabdan isinuma nyaataa isin haa jedhu. Insha Allah rabbi isin haa nyaachisu isiniin jedha. Rabbi isin haa laaffisu. Kana fakkaataa uummata kiyya qashtii nagaan naa jiraadha. Kana halkanillee halkan gaarii isin haa ta'u kan guyyaallee guyyaa gaarii haa ta'u. Kan soomana qabdanillee soomana keessa rabbi isinirraa haa jaallatu. Kan hajjii dhaabbatu hajjii jirtanillee rabbi hajjii keessa isinirraa haa jaallatu. Nullee warra dhaabbatu rabbi nu haa ta'u. Warra dhaabbannillee rabbi warra dhaabbatu isin haa taasisu. Hunda keessanuu yeroo gaarii qabaadha isiniin jedha. Dhaamsa kiyyaa kuni nagaan naaf jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Turtiin turtii gaarii. Baay baay. አያልፍም የለህ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ።